Gidduu kana godina Wallagga Lixaa Boojjii Coqorsaatti kiruseedii hafuuraa guddaatu geggeeffamaa ture. Sagantaan kunis jimaata darbe jechuun gaafa ja'a qabee hanga dilbataa yookaan 8 ji'a ja'affaa bara 2018tti sagantaa hafuuraa guddaatu geggeeffamaa ture jechuudha. Sagantaan kun kan inni qophaa'e karaa nama Waaqayyoo ergamaa Darajjee Bashaa yookaan immoo abbaa LGR TV fi waldaa Rihooboot Leenca Yihuudaa magaalaa Bishooftutti argamuu fi tokkummaa waldaa Boojjii Coqorsaatiin kan qophaa'edha. Sagantaa kanarratti faarfataa Alamuu Mokonnonii waliin ta'uudhaan sagantaa baay'ee ajaa'ibsiisaa fi sagantaa hafuurri Waaqayyoo keessa jirutu geggeeffamaa ture jechuudha. Sagantaa kanarratti akkuma argaa jirtan uummati kumaatamaan lakkaa'aman ba'anii Waaqayyoon waaqeffachaa turani. Haala hin mijannee fi nageenya amansiisaa hin taane keessatti egaa sabi keenya tajaajila akkasii argachuunsaa baay'ee nama gammachiisa. Sagantaa kanarratti hidhaa garaagaraatiin kan turan dhukkubsatooti baay'eenii fi hafuurota hamaan garaagaraa bilisa ba'aniiru. Waaqayyo hojii gurguddaa hojjeteera. Namoonni amantaa isaaniirraa haala garaagaraa fi chaalenjii jireenyaan gara booddeetti deebi'an Waaqayyo isaan gargaaree haareffamanii gara amantaa isaaniitti deebi'aniiru. Dubbiin Waaqayyoo lallabameera. Xirumaa namoonni dubbii Waaqayyoo dhaga'anii hin beekne yookaan immoo lubbuu haaraa kan ta'anis Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhataniiru. Egaa gaafa sagantaan akkasii geggeeffamu namooti baay'een qeeqa garaagaraa kaasu. Innis immoo raajota ofitti moggaasanii yookaan immoo maqaa raajummaa fi ergamaa jedhuun namoonni baay'een callisanii deemanii sagantaa qopheessuu jedhanii akkasittiin baqatu. Garuu immoo akkasitti osoo hin taane itti dhiyaannee gaafa irraa tajaajilamnee wajjin waaqeffannu Waaqayyo dhugumaan hojii ni hojjeta. Sababiin isaa Waaqayyo fedha isaan ala wanta tokko hin godhu. Darbee immoo gama baajetaatiin saamichatu nurratti geggeeffama namoonni jedhan tasumaa wanti akka kanaa hin jiru. Sababiinsaa namni humnaan qabee kana kennii sana godhi siin jedhu hin jiru waan ta'eef Waaqa kee waaqeffattee fedha keef jaalala keen immoo tajaajila namootaa deeggaruun waanuma jirudha. Isa kanaaf namni Waaqayyoo ergamaa Darajjee Bashaa tajaajila bal'aa gaarii ta'ee fi baay'ee namatti tolu tajaajilaa turani. Faarfataa Alamuu Mokonnonis akkasuma tajaajila kanarratti Waaqayyoon bifa bareedaa fi bifa namatti toluun Waaqayyoon waaqessaa ture. Akkasuma sabis jaallatee wajjin waaqeffachaa ture jechuudha. Kaayyoon keenyas kanuma hanga lafarra jiraannutti wanta nuti gochuu qabnu isa waaqeffamuu qabu, isa faarfamuu qabu, isa iddoon maluuf, isa bara baraan leellifamuu qabu Waaqayyoon waaqessinees darbuudha. Qabeenyi hin darbaa, wanti hundumtuu miidhaginni lafarraa hin darba. Kan hin darbine bara baraan isa guddaa ta'e, isa mootii ta'e Waaqayyoodha jechuudha. Isa kanaaf egaa namni Waaqayyoo ergamaa Darajjee Bashaa akkasuma faarfataan Alamuu Mokonnon Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Haala hin mijannee fi iddoo hin mijanne kanatti haala nageenyaa hin jirre kana keessa deemtanii saba Waaqayyoo tajaajiluu keessaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Akkasuma immoo amantoonni Boojjii Coqorsaa jaalalaan akkasitti baatanii Waaqayyoon waaqessitan Waaqayyo isin haa eebbisu. Ammayyuu kabaja argadhaa. Warri nama kabajan, warri nama ulfeessitan hundi keessan ulfina argadhaa isiniin jenna. Kun immoo egaa miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaan qeeqa garaagaraa dhugaa hawaasa keessa jiru, dhugaa qabatamaa fi odeessaalee haaraa guyyaa guyyaatti kan isin biraan ga'u jechuudha. Maarree egaa namoonni waan akka kanaa barbaadan namni kamiyyuu miseensa ta'uudhaan miidiyaa kanaaf maatii ta'uudhaan sabiskiraayib gochuudhaan nu tumsaa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa yeroo dansaa qabaadhaa. Egaa ammuma namoonni sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib kan jettutti bu'aa sabiskiraayib godhaa. Akkasuma immoo hiriyoota beektaniif qoodaa. Wantoota haaraa viidiyoolee babbareedoo ergaa dabarsan qabannee guyyaadhaan yeroo meeqa isin bira geenya waan ta'eef akka isin hin mukoofne akka isin hirribaan hin aanamne isin goona jechuudha.
waan jireenya keessaniif barbaachisu waan isin ittiin bultanii ooltan oduu gaarii isin biraan geenya waan ta'eef ammayyuu maatii nuuf taasisanii jenna eebbifama yeroo gaarii qabaadhaa. Shalom.